Cuqqaallaa jedhanii dhadhaan godhamu. Mi'aas mi'aas. Itti ibsatti. Dhufti jaakkeetti ofirraa baasita. Way ani na jalaa dadhabde kaaboo sirraa mul'atti. Dadhabee maanta mana kanas irraa tolchee ijoollees kan gogodhee fi nyaata nyaachisee ofirraa bobbaase yaa Rabbi hanqisa narraa qabatan kanaan taa'ee hafuura baafadha. Ijoolleen haala kana deemu jirti wayi dadhabdee dhufti mee jaakkeetti ofirraa baasita. Wayi ani na jalaa dadhabde kaaboo sirraa mul'atti. Way ana dadhabu gochuu. Ijoolleen taphachuu jirti. Ijoolleen taphachuu jirti. Maali qaraatiin hin eegalamne? Qaraatiin amma inshallah yeroo biyya torbaan keessa eegalamne. Is bishaan bishaan kana kan taasise. Asii dhufa koo kana dhaabbatu kana lubbuun asii naa dhufti. Way bareeda kiyya shaayii bishaan yoo si fide way akkasumas si bira galcha. Oggoo kana dhaabbattu kana laala. Onnee tana rakkata mee kanatti naa dhaabbatin taa'i taa'i taa'i. Ambar waan ati jettu taniin godha waanumaan si jaaladhuuf an silaa akka kiyyaatiin iji dura si dhabuun fedha osumaan daawwiti si godhadheen fedha sa'a 24 bas haalumaa jiruu biyya namaa tanaafi malee. Wallaahi haadha warra kiyyaa dhuguma keeti baraan sii fi ijoolleeti yaa'u anis silaa akkasumatti sa'a 24 isin bira taa'uu barbaada. Haadha warra kiyyaa barra atii fi ijoolleeti yaa'u silaa sa'a 24 isin bira taa'uu anis numaan fedha. Maal haa godhullee waan namni biyya namaa. Na jaalattaate ani immoo hedduutu takka si jaaladha maaliif na jaalatta jettee yoo na gaafatte nan aarsitu nan tumtu naan hin loltu waan nan fedhe oggusuma naaf iddoo waan akkanaa jeessirraa xalabadhe bes sanumaaf si jaaladha wallaahi bes hundumaa dhibbarraa dhibbatti waan ati naa guutuuf anis sanumaaf hedduu takka si jaaladha. Narratti illee fuudhuuf illee hin yaaddu narrattis tabiraatis hin jaalattu anuma bicha anilleen suma bicha. Hai maal taate haadha warra kiyyaa maaliif hin guggumtu? Maal ijoolleen si bararse moo maali? Maal taate? Laa ifiin hin guggumin. Akka nama qalbiin tuqamteeti ifiin hin haasa'in. Osoon si qabu moo akkamtiin ifiin haasa'in? Namni si qabu maal laba qaba jette? Akkasila waan barbaadde siif hin jira. Kanaafuu mee Hayyee gabareedaa kiyya bishaan illee siin finne dhiifa manaa godhu gaafeetiin bishaan sii fidee dhufa nyaata illee sitti kenne namni gizee alaa dhufe ka bishaan nama kenne shaayii faa namaa kan itti haati manaa nyaata faa. Ana kana bira taa'uun naa bishaanii naa midhaanii naa nyaata taa'e. Garaan nan danda'u akkana si bira taa'u fideeti mana fidee dhufa. Haadha warra kiyyaa kana lolee isin aartu taa'i ji'uun na biran teessu ana balleessu akka gabbahee waan biraa hin laalleef akkana na goota. Waan ajaa'ibaati. Qalbii kana keessa teessee Allah maal maafif dhibdaa yaa bara. Laa ittiin dhinnee Galatoon galatoon liliitii galatoon. Shaayillee dafa jirti ammaa fida. Shaayii sin barbaadu taa gaji. Cufiraa jijjiirree. Imimmaan jaalalaa. Maal nyaata deema? Wama nyaata nyaata fa'a. Akkasii? Satu talamanaan. Nyaatu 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 hojii kaa'u afaan makaraa jiru maati? La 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 nyaatu nyaatu ni nyaata. Ho. Laal cuqqaallaa jedhanii Dhadhaan godhamu. Maashaallah nyaanni. Ida'uu ida'uu. Ni gaarii gaarii. Guyyaa biraatiif nu dhiisi. Akkasii. Ayyee gandaas ta'ee gandaa wal bartaan. Hayyee hayyee nufaas ammaa deemna. Akkasii tokko qabaan hayyee. Hayyee. Dhufa. Ijoollee yeroo osoo makribni hin geenye ol galchi ijoollee. Hayyee. Hayyee akkasii wal quba qabaan. Hayyee gaa. Hayyee. Cufuraa jijjiireetiin deema. Hayyee gaana gaan karaa fayyadii deema. Inni dhufa inni dhufa boo. Eenyu seenaa? Haa. Eenyu seen? Hayi. Akkam. Awwa saalaqii. Haala saala. Hayyee. Akkam jirtu? Akkam jirtu? Nagaa qabda. Hayyee. Jireenya nama gahaa. Eessaa baatee? Hoo. Nagaa. Isa akkam ta'an turte nama ziyaartu baatee malee. Uumaan ziyaaraa guyyumaan dhufe naqee bala. Siqee walum qofaa boo jireenya nama qaba. Nagaa alhamdulillah. Eessa badde akkanatti boo dhuftee nama ziyaartu fudhata. Walumaan dhabamna kaaye. Leelituu. Leelituun baana. Kottu mee keessummaa dhufeeti saayiba kiyya tokko kanaaf bishaan qaci. Mee keessummaa kanaaf bishaan fuudhi. Saayiba kiyya kanaaf. Waan akka bishaan. Yeroo waan akka bishaan gaarii. Hawaa saayibii tashanaf hawaa saayibii tashanaffaa goote egaa afur qubaan qaba. Lakkii anti jette afuran numa jirti. Tunis bar dhiyoo tanaan taariba dhuftee na bira jirti. Hayi. Ifi waa jaartii teetii miti isaa? Jaartii miti ishiin taariba dhufteetuma akkanuma na bira jirti. Dhugatti lafa jirti ishiin. Maal ishee agarraan onneen 150 dhooyte waan taatee wallaalee bara. Haa. Haa. Boo 150 inni si dhooyte anis gaafa jaartii lammaffaa fuudhe. Akkanuma inni 150 dhooyte na gaafa dhugaa waan kanaa naa sirra beekaati. Galatoomi. Hayya haasa'e egaa saayiba kiyya. Haasa'e egaa saayibii. Maa hin hagumaami? Maali? Ashantaman bira kuttee 250 dhoohu jirti onneen. Hayyee. Waan malee akkaan siyeen dubbiin jajjabdi. Hayyee. Aboo anis akkuma feetetti 250 si dhooyteeni waggoota sadaffaa fuudhu 350 dhooyte. Ati tan fuudhaa maal jala oofta? Mucoo naaf taati masii jettu fuudhaa bira hin jiru bara. Aboo onnee na dhawata onnee na dhawata jechaa oolu miti. Anis gaafaan sadaffaa fuudhu onneen 350 na dhooyte. Fuudhi haa rabbiin afur siif akka jeeti. Mi'aa fuudhaa heddummeessuu silaa garte takkarra taa'an oolu. Ati haa afur fuudhe yoo bilisa kiyya waan itti godhatte na garre horiin taane walitti qabachuuni maal maal itti godha dhalaa hedduu fuudhe. Ah yaa obboleessa kiyyaati waan siingalii ni jira akkam maaltu siingalii ni beektaa silaa mi'aa fuudhaa heddummeeffachuu beektu calqitee takka irra hin teessu qaba. An fuudhiinsi jarbiin uumaa afur si fakkaate laal dhalaa lukkuu heddummeeffate. Hoggaa mana kaan dheetu ibsii sii godhama mana kaan gureetu diilootii sii godhama mana kaan gureetu lukkuu sii godhama imaatu ifumaa hin beektu raa raati keessa jirtu addunyaan tanu. Hayi. Borcee tanarra borcee biraa baastan an jeegaa. Ati faan ka takka irratti kana silaa akka kiyya kana taate rahaa nama makiinaa afur yoo afatu bara rabbiin afur si fakka deemi nama makiinaa afur bobbaasee galchu. Obboleessa kiyya fuunii ati haasoftu ati fuumaan goonati gara fuudhaa kana maana dhiibda isa. Yoo sii fuudhii ilaaliiti addunyaan dhalaadhaa barta dura fuudhii ilaalta seentaan ofirraa hiikata. Habiibati dubbiin akka ati jettu kanaan ani abbaa qabeenyaa ta'ee Walirra dardaruun fadhu jooniyaa bishingaan taane obboleessa kiyya. Kanaafuu karaa fudhan oofini jooniyaa walirra dardaran taane habiibi kiyya. Ani abbaa qabeenyaa ta'ee isaan kana cufuun bulchuu hin danda'u. Dilii narratti hin guutini dhaabi waan akkanaa. Atuma ka fuudhe bakka geesse sin agarre. An saahiba kiyya hunda irraa siin jaalladha. Sirri. Siifii yaadaas. Naam. Ni beektaa miti akkas ta'e. Amma hin gowwoominiiti. Jaartii takka irra taa'aan oolini. Mucayyoo ilillii nabii jirtan tanaan sii kannaati. Fuudhi obboleessoo maal taate? Jetteera saahibii. Ee jee. Akkas taanaan bareeda barra waan. Yoo siin taane sirraa kuchiiftaa bara. Naa galee bakka kuchiisaa sin dhibinne wanni tokko garaa lafa dhukkubsee beektaa. Haati warra kiyyaa san miskiina. Maaliif ilmaan sinaa guddisu jirtu waan anjuu hunda naaf gooti. Yoo ka'e jeenni kaati, yoo taa'e jeenni taati, kanaan godha yoo jeenni hayaa malee irraan baatu. Ni akkamitti irra fuudhan obboleessa kee bar natti ulfaatte. Ani bar akka keetii kanatti garaan na dhagaa miti. Aboo saahiba kiyya na dhageessa. Fooni sun maali? Waan jaartii ta'e duraatiin si faalleessu takka hin qabdu. Rabbiinis afur nuuf akka deemtu dhiira. Ati inumaa tanarra si lamaa miti. Miciyoo tanas namaan kun dhufu hin qabu ilillii tana. Miciyyoon miciyyoodha. Fuudhiin siin jaa. Akkas taanaan galatoomidha. Waan feetes na gaafadhu. Gaarii waliin jaalata. Egaa akkas taateefu isii tana na barsiisi akkas taanaan ammuma amma. Ammaa si barsiisa. Waan Jaalalatiin si keessa hin gaafadhu. akkasi gaa'oo tolchite akkas ilaala akkas narraa eegi gaa'oo barri nama sodaataa. Waan tanaan baantu. Walitti badii malee. Waan tanaan baantu ana gaafadhu. Amma egaa saayibii amma keetiin deemee ilillii bira dhaqee waa deemee raa. Jedhu. Akkas irra. Asi barbaada. Ayyaa ayyaa. Ayyee deemi. Ilillii kan nagaa. Maal godhu jiru? Akkasumas asirra dhuftee Mucaan saayiba kiyya. Mucaa kana keessa kan nagee danda'u. Namaan quuqquu danda'u duraaniis mucaan nama nagayaati. Si kanna. Isin yaadaa jira. Hai akkamitti hoo? Duba ani biyya tana heerumaaf hin dhufne dalagataaf hin dhufe. Ani heeruma hin barbaadu heerumaaf dalagataaf hin dhufe. Akkasii milillee. Akkasii ilaalee illee. Biyya tana keessa nama jaarsa qabuutu kabajaas qaba. Amma gubbaan kun nama gaariidha. Naaf beeka. Bakka hin taane isin qabu. Nama gaarii nama nama bulchu. Nama akkanaa booda argatu. Hireen tana dura namaa dhufu. Saniifi akkan isin jalaa eeyyee. Bakka gaarii ni sifata. Saniifi ni akkam jettaa? Hayyaa haa taatu inni kun jaartii ni qabaa? Hojii kaa'u afaan makaachuu barbaade. Laa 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 nyaadhu nyaadhu ni nyaadha. Ho. Eelaa jaartii ni qabaa takkaa jaartii isaatti jirutti hin buune takkaa manguddoon biyyi jidduu seenne nama naamusa qabu. Nama kana wani inni siin fedhe dardara bakka hin qabneef si kennuurra karaa irratti boru si darbu si kennuurra gurbaan kun nama kabajaati. Nama lamaanii afuruu fuudhee gochuu danda'u. Kanaaf isa kanaa siin fedhan jiruu teetiif jecha. Duuba inni jaartii qaba duuba anaaf isii booda masaanuu walitti taanee masaanuu fi masaanuu beektaami walitti taa'anii mana keessaa akka hantuu taa'e goshoo mana keessa wal ari'anii duuba hin danda'u yeroo yoo narraa dhiifte irra hin jiru. Hin danda'u yaa hiraan. Hiree biraatiin eeggadde firaan ariisi tanaan namni cinqini. Na dhagee billi akkaan siin jedhaan namni nama lafa bulee nama bulchu. Hiree dura nama dhufte kan ammaa siin dabarsan. Amma ijoollee wantalaatti boru karaa irra si darbe. Si kanuudha inni bakka biraa si kaneesseetu TV sun wal quban qabdan. Siimeetiin jira duraanis nama afur fuudhee bulchuu danda'u osoo namni waliin dhooyne. Kan isin bulchuu murteessaadha. Ijoollee wantalaatti biyya tanaa karaa irra biittee si darbitee deemti. Saniifuu namuma umriin xiqqisha fuudhee nama bulchaa tanaaf isa kanaaf fedha jiruu teetiif jecha naa hin Hayyee eega akkana jetteefuu anas keessa eenyuun qabaa misi maleedha. Sirra dhiise hayyee amaana teeti irratti eegaa. Naannoo kana deemuu jirti wayi dadhabdee dhufti mee jaakkeeta irraa baasii kaa. Wayi ani na jalaa dadhabde kaa gosa irraa. Dhugaadhaatis amaanaadha naa isa jira kana itti si naqee homaa sanarra dhiisi rabbii wajjin ammaa hoo isaa wajjin wal si barbaada. Amma tana moo? Wajjin wal si barbaada. Hayyee. Laagaa saayiba kiyya. Ijoon tiyya tana kunoo. Ililluma dhugaa san ilaala. Ililli ililli caaltu. Laala amma si jaalachuuf hin garee. Obboleessa bara obboleessa dhugaa. Bar dhugumaanii si fadhaan si asirraa. Dhiisi mame. Amma mucaa wajjin xiqqishoo haasawaati. Lilliti. Hojii ol baraa gurbaan kiyyaas kanaa amaanaa rabbiin irra kaayaniis. Baala lilli kan siin jee amaanaa reefu naan jettaan jira. Anis na kennite. Anis rabbiin irra rabbiin irraa narratti si haa eegu. Anis gurbaan kiyya kan namanuu isa kana. Kunuunee xiqqishoo ol taa'ati wal faama anis hin biraa hin deemaa xiqqishoo olii galaa. Haasawuu feeteeti. Har'a rabbiin isin jannata lakkabe jannata. Jannati ho'aadha namni jaartii takka rakkoo keessaan bahu. Isaan ajaa'iba naqee qabate mucaan duduroo ofirraa qotee. Ittiin haasoo maal taate? Lakki lakki. Eenyutu bisu jirti? Ana malee nama biraan moo? Laa wanta guddaa. Eenyutu bisu Laa jirti? wanta guddaa. Hojjeta wayii waa lafa ta'e. Laa laa lakki. Lakki ta'e atiitu bar nama dhiisanii magaalaalee yoo dhodhokottee si eegamaa ittiin beeka. Ee lakki namni takka nu qaban qabu anis malee. Abbaan saayiba kiyya sanillee yoo kan isin deebi'u ta'e hin beeku. Kottu qabbaneeti mana nyaataa dheenee xiqqoo yookaan dukkaana fa'aa dheenee ala qilleensa kana si fudhachiisee akkasitti jaalannees. Wayii hayyi hayyi taate anu takkaa qilleensa alaa kanaan furanne manuma arabaatirra arabarra alaa asii manuma arabarra takkaa qilleensa hin furanne mee aruma hoteela osoo dhaqeetiin ilaalaa. Ati ati kana wayii anuu kan Maal taate hoo? Yes, yes. Itti ibsatti.